ijoollee isaatti deebi'ee ijoollee isaa faana yeroo dabarsaadha kan inni jiru. Obboleessi kiyyaa Kiraanii immoo rakkoo keessaa kan inni jiru. Haa ta'uyyuu malee Faafin rakkina irraan geessi jedhee waan hin iyyaannee fi amma garuu naahiidhaan kunuunsuun akkana barbaachisu of amansiisee isas nan dhiisee miti yaaddoo guddaa keessan jira. Haa ta'uyyuu malee yeroo isaatti wanti hundumtiyyuu iddootti akka inni deebi'u nan amana jette Hubiyyeen. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammii fi YouTube jedhu jalatti kan argamtan argamuuf kan jirtan hunduma keessan isin jecha subscribe like gochuudhaan na jabeessaa isinidhaan jedha. Haa ta'uyyuu malee egaa Hubiyyeen jechuudha yeroo kana kan ishiin jirtu Naahii wajjiniin jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi akkatti gara qalbii isaatti deebi'ee yeroo waliin dabarsuu isaaniitti baay'ee namaan ni gammachiisa jechuudha. Egaa Hubiyyeen ani safaanadha kanan ani jiru haalonni baay'ee ulfaatu makaraanis waan baay'ateef waan hin beeku tokkolleetoo hin qabu amma homaa hin jedhu yeroo tokko fayyaa yeroo tokko immoo itti deebi'ee akka qalbii dabarsuu yookiin immoo tuquudha kan taasisu. Haa ta'u maleeyyuu isumaadhaan kunuunsuudha kinoo haala kanaan illee asaakiltillee qopheesseetoo jira waan tokko isaan haasofsiisuudha kan ani barbaadu. Isinis immoo baay'ee dhiphattanii yaaddoftaniiti kan jirtanii baay'een isaanii egaa rakkoo keessadha kan jiranii maaliif akka ishiin akkas gootu waan hin beeku tokkolleetoo hin qabu jette jechuudha. Sanaa booddee egaa mucaan ishiis boochee gara sanadha yeroo ishiin dhattutti gara Naahitti jechuudha. Innis dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha homaa hin jedhu garuu hammumayyuu jechuudha kunuunsaa yookiin immoo egaa sabala akkasa barbaachisu jechuudha kan isarraa ifeetoo jiru. Ammas egaa kan Faafin xaxammaqxee baay'ataniitoo jiru Kiraan akkasii Salamoon jechuudha. Ishiin naan humna qabdi waan ta'eef nan tuqina waan jettee waan hundumayyuu waan gootuuf jechuudha. Yookiin Kiraadhumayyuu obboleessuma biyyee kanayyuu Salamoon akkas gochuun in oolu itti kennitee jechuudha. Faafin akkas godhiiti bilbili waamiiti jetteen jechuudha. Mucaa egaa fudhataniitoo jiru jechuudha. Hubiyyee faana baay'ee dhaadataa akkasumallee lolaa waanta tureefi ishirraa gargar bahee isaan faana akka ta'uuf jechuudha kan isaanii kana godhan jechuudha. Ammallee egaa sodaachisaadha jechaadha. Haa ta'u maleeyyuu egaa mi'a akkamii haalatti keessa jirtu nageenyi kee hordoftoonni kee baay'ee yaadda'anii jiru gaafa ishiin jettuuni ani nagaa kootii fayyaa kootiidha erga jedhee booddee mee waan daddabarsitee waan yaadattu qabdaa ana faanas ta'ee akkasumallee wanta timaatii keetiif dhaloota rakkachaa turanidhaa fi wanta ati gochaa turte wanti sitti yaadatamaa jiru wanti ati yaaddu jira jennaanii heeyyuu hundumti isaayyuu ni jira garuu immoo keessattuu ati haadha manaa kiyyaa ta'uu kee baay'ee tokkodhaanii nan galateeffadhaa erga jedhee jechuudha. Rakkoo fi gidiraa sanaa hundumayyuu nafaana dabarsitee otoo dubartoota tokkooti kana hundumayyuu hin danda'anii nama gataniitoo kan nama biraa ta'uu deemanii ati garuu sana hin goone. Na wajjiniidhaanii yeroo dheeraadha waan hundumayyuu dandeessetta kanaafiyyuu ati nama haddaatii maalumaaniyyuu si jijjiiruu hin danda'u. Egaa haalonni dhufanii qormaan yoo dhufaniyyuu jaalalli anii fi ati waliif qabnu hir'ate hin beeku atis na amantaa anis sin amanaa kan hin jedheen jechuudha. Sana booda immoo egaa mee haalota daddabarsine jennaanii egaa gaa'ilaa erga qabannee waggaa lamadha ijoollee lama qabna jennaanii lakkii gaa'ilaan garuu waggaa lama miti waggaa shanaffaadhaa fi kan nuti adeemnu in irraanfattee jennaan irraanfadhee miti garuu waggaan tokkoyyuu anaa fi waggaa kumaa waan si faana jiraadhee natti fakkaata baay'ee si jaaladha baay'een si kabajaa ati anaa fi wattaaddara biyyaaf lolee mo'atudha kan inni jedheen jechuudha. Rakkoo hundumattiyyuu
nafaana jedhee jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi ubiyyeen jechuudha baay'ee nama cimtu nama waan hundumayyuu dandeessudha jechuudha waan isheetti dhufe hundumayyuu dhaabbattee jechuudha akkamittiin keessa darbamuun keessa ce'amuun akka danda'amu namatti agarsiise dubartii ajaa'ibduudha jechuudha obsi osoo bifa qabaatee bifti isaa kana jedhameera ta'e obsa ubiyyeen qabdutu kana jedhameetoo beekama jechuudha sanarrattis egaayii waan baay'ee taate waan baay'ee dabarsitee taatis miidhamtee taana kinuwaanis immoo ammaa fi manan jira kunuunsinaaf ta'aatoo jira gadi baheeyyuu hin beeku bakka jechaadha jechuudha waa'ee mucaa isaanillee anaan na fakkaatteennaan atabbaa miteennaan maal fudhatte meesirraa jennaanii diiminadha jetteen jechuudha mataa hojennaan sammuunaa guddattedha kan beennu edda dhalatteellee ji'a afurillee mucaan isaaniillee akka guutte jechuudha egaa ishinillee akka jaalattu innillee akka jaalatu waliif ibsanii jechuudha garuu gidduutti sin jaaladhu osoo jechaanii ture jechuudha yeroo kanatti garantaanitti geeddarame jettee rifattee turte inni immoo qalbiidhaaf akkas jedheen jechuudha osuma kanaadhaan haasawanii jechuudha gidduutti maaliif gaa'illi keenya haala kanaadhaan barbaadamaatoo jira osoo kadhataniiru ta'ee waaqa isaaniidhaanii waaqayyo isaan eebbifamuu ni danda'u nutis hojjannee jijjiiramne ganaas immoo hojjannee hin jijjiiramna nuti geeddaramuudha akkasuma kan barbaannu ijoollee keenya waliin guddifachuudha maaliif akkatti nuunaafu sababni isaa maalidha bakka jedheen jechuudha yeroo kanatti omaayyuu waan an beeku hin qabu akkan ishiin jetteen innis immoo faafeedha jechuudha gidduutti animee ubiyyeedha jetteen jechuudha sana booda gara saaloonii deemnaan asumatti taa'ii naamne jetteen maalsi godhu maalsi hojjedhu yeroo ishiin jettu omaayyuu naaf hin hojjetiin ani si argachuu kootti baay'ee gammadaadha baqqaayi waan hundumayyuu qabaachuun koo kan jedheen jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf egaa seexanni tokkummaan jaalattu jaalalaan jaalattu gammachuu namaan jaalattu jechuudha warra akkatti wal barbaadu warra akkatti wal dheebotu baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha sana boodas immoo egaayii otoo akkatti haasawanii taphatanii waa meeqachaa jiranii kana duwwaa osoo hin taane akkasumallee egaa jaalala ishii yookiin immoo saakkan isheetitti himnaanii waa'ee namoota gargaaruu fa'ii minamina gaafa ishinitti kaaftu jiru minamina jedheeni kana duwwaa osoo hin taanes immoo mana hin geeddarannaa namoonni hundumtiyyuu dhufanii akka barbaadanitti waan barbaadan ta'aatoo jiru atis boqonnaa argachaa hin jirtu anis boqonnaa argachaa hin jiru kiraan illee akkasuma kana keessa jira waa'ee kiraa kana akkam goona jenna waa'ee kiraas immoo callisuu hin danda'u anis maaliif akka faafin akkana gootu nan gaafadha faafiidhaan jennaani faafifaa namatumayyuu akkati walagartuu ani kana booddee hin barbaadu ati fagoorra dhaabbattee akkati na deeggartu ani immoo fuuldura ishii dhaabbadhee maaliif akka ishiin akkana goote akka gaafadhu ati achi dhaxxeetta taanaan ishii faana wal argitaniitu taanaanii kana booddee ammasii si cuubdii kiraanis akkasidha salamoon akkasii ati akkasii ani immoo qobaattan hafa yeroo sana qobaattafummoo hin barbaadu fedhii koo miti sakaraafiyyuu jetteen jechuudha inni immoo lakkii jedhee kiraanii anaaf jedheetu rakkoo kana keessatti kan inni galee salamoon illee akkasidha salamoon hiriyaa koodha waan baay'ee waliin dabarsineerra inni ishiin akkana gootuuf maaliif jedhanii bakka hoosuma haasawaatoo jiranii jechuudha kiraanii ubiyye jechaa dhufe jechuudha gaafa inni ubiyye jechaa dhufu gaafa eenyu jettee gadi ishiin itti baatu kiraanii jechuudha mushurraa fidee abaayyaat mindinoo beellootti uwwisee jechuudha kan inni fideetoo dhufe jechuudha kiraa kun maa inni jennaanii tasgabbaa qo'aa minamina jechaanidha jechuudha kan inni ture maal tasgabboofnaa jennaanii inni fuute yoon fuute osoo nutti nimiin jedheen jechuudha naahini tasgabbaa minamina kan egaayii jechaa turan jechuudha yookiin faafiyyuu taati yookiin nama biraayyuu taati jechuudha
haala kanadhaan immoo ganama bukeessuuf jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ani naan galle wanti saasiin jechuun jaaladha. Ishiin bakka naatee afaan qabattee turte jechuudha. Hundi lachan isaaniiyyuu jechuudha baay'ee tokkodhaan nahanii qo'atas gabbaa osuma jedhu jechuudha. Teessoorra mucittii teessisee egaa ammoo inni itti fufuun dhufa jechuudha. Maal akka inni ta'e hin beeku isiniin jechuun jaaladha. Gooftaan sinaa eebbisu.